Barattoonni sadarkaa olaanoo mariitti amanuu fi yoo rakkoon jiraates karaa ammayyaatiin gaaffii dhiyeeffachuu qabu jedhan ministeerri muummee itti aanaan obbo Dammaqaa Mokonniin. Hawwii jiraattota naannichaa kan ta'e yuunivarsiitii Waraabee eebbifame eebba kana irratti kan argaman ministeerri muummee itti aanaan obbo Dammaqaa Mokonniin barattoonni yuunivarsiitii madda rakkoo osoo hin taane burqaa furmaataa ta'uu akka qaban dhaaman. Ministeerri saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo Dr. Hiruut Walda Maariyaam gama isaaniitiin deeggarsa yuunivarsiitichi barbaaduuf cina kan dhaabbatan ta'uu ibsuun barattoonni rakkoolee yeroo ammaatti iddoowwan garaagaraatti mul'atan balaaleffachuun lammii egeree biyyaatiif abdii horu ta'uu akka qaban hubachiisan. Yuunivarsiitii Waraabee hawaasa naannoo namoota 300 ta'aniif carraa hojii uumee jira. Jiraattonni dubbisne tokko tokko ijaaramuun yuunivarsiitii kana nuuf lammataa dhalachuudha jedhan. Yuunivarsiitii Waraabee bara 2010tti barattoota marsaa jalqabaa simachuun gosa barnootaa garaagaraatiin barsiisaa jira. Dinqina Shimulgeetaatu gabaase.